jalan mulai kaera. Aku macam ni, nama Hamal. Bakatokoti fufunana ni vidani tu, bakatokora kau. Aku mani silawai walaga fi dobra rata kani kase. Ani rotoko gara walaga kana lagi tentur. Gafan naku wana narge ana toko kesati. Kabine ana sana kesa. Nami dalata walaga, nami toko kesajiru. Nami toko. Itobrati orobo aku mani sila dubate warra hamtu. Opidio hamtu funana ni dakani achira ka war ndama samtu war garan ndama laf war akana jechu achigara galani mo mata malje no malgo ne jolle do kana te dufantu simfite isantu sinsame isanta kana jede akakana tu mata kana giddu jibbabu su davialu amalle kan mogod toftaw nitu mufa gara fulduratille amo magala kana kesa bakato ko funana ni vidani isa maljadu nama sanin nama wajini no jechu warbadu fiditi wajini no jadu jadun nama ganda saati esumasa dubrisa malsa barbadi fidetu of brakawata achi garagalani mola wani no jechajiru walfunana jirani malo da jiru kanavi wahi ko odinsa kana tofta sani tindeman toko ni hudan kanad ini lama fani mo Facebook isani kana lala Facebook yo lalten Bakatu kufakatani Muslima fakatani Kristana abar Kristana fakatani Muslima ratidul Arsi fakatani walak ratidul walak fakatani Shawar ratidul mal akakana fakesu yote sani olal tangaru akasana miti wari barresu wari makasana barresu sammiti yeroto kutoku abashota leta udandaw oromo yumiti abashota fata udandaw kanav Facebook is waitalaltan enyus yu abare Gandumarat tuan undai, sanyirat tuan undai, yokan semua amantirat tuan undai karena erolalten, aku mana mana argeni berader bun legarida, Dewi kenu fit isunil legarida, halasan itu nama ku kodan kesati, nito ku nugutan karena wanita evi, karena ratida maku ungarida, amma moon nisan nama hid ajaran kun, aku malay nama hid ayru argitan itu, tokofa aku mana nisila dubat hid ansodan unuti. Hidam mal nama guna. Ini dam ne imbani. Nami un karena kesa walakang kesa ni dam tani itu I'm sure. Hunu mau bahatan ni. Homan tani. Hidani. Yero dar besani itin soda chip na tincap si najeda ni. Oru mau baka undu majuru. Walitu funana ni. Lenjin ugenan magalawit. Kelintot. Alitit. Lenjin ugenan aturan. Nami walim ben ne walbari acut. Muta no walira argate. Javina walira argate. Cuma walir rahorat itu sangat, absolut finis itu sangat aye. Kenapa? Why hidup anso datina? Malu ini nama hidup jatuh ni mo inna ani ruam inna. Engkau dar si dewi balik dewi inna. Gawat galana sana gawat lalani banner redan itu amoli ketiga juru. Asyik sirir, acit sirir. Degger sa mal kod amma. Degger si mal isani kod erogan. Yoruga satu banner. Mumicha ministera deggera nerani. Hagaj amsa tu ati nubulci. Nuka jelci, akafe tenugodi, jeneo kenine rafi. Degirsa mal barbaci sama kun. Degirsa kuni nasura kan kait. Mal gunu jadani rafa murra wang kait. Kanavi akakanati lalum barbaci sad. Amma bakatoko demne tu, umani silte, ufatanu tuwuse. Argitani tu Facebook iratina tu bakata, media rata argitani tu. Amma fikicha silte irakan nengkata. Mal jecura mugu. Kuni, saudara, nasuda, malif kena tiwa, nota umbar baju. Aka kena ti lalle, amma nisan kuninta, kuninta, kunsan, sunsan, nisan jerani. Aka kena ti lala, meha vegani, awoja awojani. Wan nusani kena, isan nama hidan, isan nama rukutan kena zarawatan. Kalau isan doto kati, nama galmanu ayame, nama malnu gede hara rasa sarukutu doto kati. Nasuda kun. Saudara kun, rakuk jiru agar sih. Karena visan sih cina mau bayar yuru kutu toko toko kesan. Rukutamu yuru kutam tanisi. Jekum sesana tinseinina. Sejauh dua marat tiga desan. Jekum sesat tinseinina. Akanu jekum sesat tinsein nu berbadu. Jekum sesat tinsein neo. Umat itu tanah nu ke nyajuru cini wal abne arid angkane rukunni nama jevni malgone wabal lesine waj absine. Kuno romo nama fite. Kuno romo biya bulcun nanda unjene. Romo garajabe sanjene. Orang mana ramai ni, jangan turun ni. Kuno tika lala, isajecu berbadu sah. Nui nama tu ku.
Mirga Kenya mo funyan sa ni kab negeza fudana. Mirga Kenya na watoko inkeni. Kanavi amaletanan na suka na akan ni juru hubada. Isa wai polisi oromia ni dubate ammas jabe se kasu marbad. Polisi ota kana polisi onu ni sa dufani. Ilmane utimasan. Ilmane abango to ko kesejira. Warri aangoo qabu, warri maallaqa qabu ko ijoollee isaanii eessatti erganii barsiifachaa jiru. Biyya keessa hojjiran poolisii ta'uu dhiisaati. Ilmaan qotee bulaati poolisoonni kun. Rakkattoota poolisoonni kun. Ilmaan yeeyyiiti poolisoonni kun. Nuyi obboleessa isaaniif falmaa jirra. Nuyi abbaa isaaniif falmaa jirra. Maatii isaaniif falmaa jirra. Nuyi isaaniif falmaa jirra. Yoo kana wal dhaalanii yookaan buddeenaaf jedhanii ittiin buluuf jedhanii ittiin guyyaa tokko lama buluuf jedhanii yoo isaan ajajamanii waan biraa yoo isaan hojjetanii isaan irratti lakkaa'ina. Obbolaa keessaniidha. Yeroo argitanitti dubbisaa. Akkam jirta? Akkam hojiin? Maal si gargaaru? Maal jedhaa poolisiidhaan. Wal gargaara wal bira dhaabbadhaa. Ilmaan hiyyeessaati isin. Sababa waan tokkoof dhaabbanne, kaayyoo tokkoof dhaabbanne. Kan isaan gararraa taa'ee ol taa'ee kan ergatu kan biraatu jira. Kan qajeelfama itti kennu jira. Inni kun ajajamee hojjechaa jira. Buddeen isaatiif hojjechaa jira tariiti. Kanaaf poolisoota kana akka kanatti hubadda. Hin lolina. Wajjin hin atakaaraa keessa hin seenina. Hamma dandeessanitti deebisaa. Firoonfadhaa. Firoonfadhaa. Eenyuun iyyuu firoonfadhaa. Qabsoo keenyatti hamma danda'ametti fira horaa fi malee diinatti hin horina. Saba biraa keessaas haa ta'u, saba keenyaas haa ta'u, abbootii qabeenyaas haa ta'an, abbootii qabeenyaa keenya yeroo laallu amma eessa jiru isaan? Abbootiin qabeenyaa mootummaarraa siquu hin danda'an. Mootummaarraa fagaachuu hin danda'an. Isaaniinis naasisuu hin barbaachisu. Wareersuu hin barbaachisu. Yoo kana ta'uu baate mana isaa cufamannis. Yoo kana ta'uu baate bizinesii isaa dhaabbata. Hin rakkatannis. Isaaniifis ilaaluun barbaachisaadha. Kanaaf qabsoon amma jiru kuni qabsoodhuma gaariidha. Qabsoo jechuun immoo rakkootu jira. Rakkoo sana hiikamuu fi tarkaanfii fudhatamuudha. Utuu namni mirga keenya fidee as mataa keenyarra nuu kaa'aa ta'e nuyyuu qabsoon nan turre. Sababii mirga keenya namni nuun kennineef qabsootti jirra. Mirga ofiif falmachuu caalaa immoo wanti nama gammachiisu hin jiru. Abbaa irree wajjiniin falmuu walitti falmuu irratti qabsaa'uu caalaa wanti nama gammachiisu hin jiru. Hojii nama gammachiisutti jirra. Hojii gaariitti jirra. Hojii mirga keenya nuuf fidutti jirra. Kanaatiif abdii kutachuun hin jiru. Hidhaa barbaachiseennan mana hidhaa dhaquun wal guuranii dhaquun. Ni jira kanaatiif qabsoo keessan irraatti booddee hin deebiina hanga abbaa mirga keenyaa taanutti isiniin jechuun barbaada. Fayyaata galatooma nuyi karaa keenya waltajjii kana raawwanneerra gara warra waltajjii geggeessuutti hin deemsa. Quraasuma qabsaa'aati. Urgaa'et jabaate xaliilet as baya. Ijoolleen tireeningiidha itti uumaan taatu cimte as deebiti haadhu keessan yoo barbaadan. Hoo barbaadan nu hunda fuudhanii Afgaanistaan nu hageessanii deebineetuma biyya teenya bilisoomsanna kana sodaatina. OMN gamaa gaman ari'u tun warri rafnaani kana itti fufti. Ari'uu miti hin fitti malee ijoollee tana kijiba isii uummata Oromootti hin geessinu. Akka OMN sinitti immoo nama daareektara OMN miti garuu nan beeka ijoolleen file. Ijoollee OMN keessa hojjetu nan beeka. Cuufuu miidiyaa cuufuu miti ijoollee ari'uu miti odoo biddetti qabde dhugaa Oromootirra haqa Oromootirra dhugaa Oromoo himurra guyyaa tokkoof duuban deebi OMN kana shakkina. Hin sodaatin ammoo nu akkan tuutaati beeytu boolla baay'ee qabna. OMN asii yoo cufan bakka biraatiitti gadhiifna qophii biyyoota hedduu keessatti bannee jirra. Qees balaayifaa afaan qabuu barbaadanit warri rabbiif Oromoo jidduutti dallaala ta'uu barbaadu. OMN irratti isaan intarviiwuu godhamnaani nu kasasaa jiran. Haaka fedhan haa kasasanii malee. Ooma OMN gaafa Oromoo nurraa cufame jedhe qofa cufata. Sanii achitti abbaan fedhe wixxifate, abbaan fedhe haxxifate. Dhugaa Oromoo itti fufna asii yoo cufan dur hin beeytanii moggaa asiin asiin buusan achiin bayaa turreemi dhiishuma gara gaggalchita Umar akkoon hin jiru. Dhuma irratti waa'ee qarshii bakkeen odoo jedhe wayya.
qarshii yoo isaan deemanii irraa fudhadhaa hin gowwoomina. Hundaara. Gibira isinirraa guurame, birriin isaan deemanii, gibira isinirraa guurame, ka maqaa keessaniin faranjiirraa ergifame, ka maqaa keessaniin arabarraa sadaqaan dhufe. Waan takka waan ofii hojjette hin qabdu hin kijibdi. Yoo ganza baan isinitti deeman fudhaa irraa. Sirriitti. Yoo lafa isinii kennan illee fudhaa irraa. Fudhaa irraa hin diina. Lafa eessa abbaa isiitii fitte tolaa fi gammachuurraa irraa fudhatte. Kanuma abbaa keetii fudhu irraa. Garuu ganza baa jette, maallaqaa jette, Oromorra dhara hojjannaan, Oromiyaarra dhara hojjannaan, nuumaas hin goonu. Rabbiin Oromoo garuu dhiqqee sitti kaasa. Sitti maali? Nan beeka, I know it. Nama Oromoo miidhe duroomee kabajamee dhagarre, ka salphatee ganda keessa kootiin irra ciccitte salphatu malee tokko dhagarre. Lafa Oromoo fudhattanii Oromoo irratti daba yoo hojjettan, lafeen Oromoo takaleessa caccabtee abbaa isaa hayyee irraa lafatan hambifte. Guyyaa saafaa si waraanti. I know it hin ta'a kun isinitti. Kanan godhinaa. Kanan wal qabate. Jaraafoonni an himu itti naa hima waan tokko. Ganzaba maallaqa guddaa qaban gadi naqa. Ganzaba isaan qaban irraa parsantii takkaan hin mo'annu. Yoo isaan birrii dhibba tokko baasan birrii takkaan sanummoo tahannuun ergifannu osoo hin ta'in tasin rafuunun hin mo'anna. Caasaa mootummaa diriirsan ittiin adeeman hin mo'anna. Jigii alaqaa hayaammatan hin mo'anna. Dhugaa waan qabnuuf, barnoota beekumsa dhugaa waan qabnuuf, ka Oromoo keessaa madde waan qabnuuf, ummata keenya waan beeynuuf hin mo'anna. Hiriira haa baasan hin tuqina, hin mormina. Haa baafatan. Homaa rakkoon qabu. Nu hiriirree dhiisaati. Garaan wal keessa waan jiru ciifnellee ishiinuma mo'anna beeka. Homaa. Jaarraa abbaa gadaa waan jedhe beeytu. Irraa gabeeyta namisuun. Maal jedhaa? Oromoon tun jedhu. Oromoon tun qawwee fudhachuu dhiisichi waluma taatee zimoodoo jette bala bu'e jetteetti alagaan biyyaa baatiidha. Hiriira baanee dhiisi akkanumattuu hin mo'anna. Alamuu qixxeessaan na fakkaate. Oromoon tun waan biraa dhiiftee otoo ol baatee hin tottoorra gati fichaa ta'ee xaraayitee deemtiin. Kanaaf kasanirra kan wanni nu mootummaa kanaa fi paartii kanarraa hin barbaanne hin fudhanne garuu wanti isaaniif illee hin taane. Biyyaaf illee hin taane hidha doorsisa ajjeechan hin hojjetu biyya kanatti jaran otoo ajjeechan bu'aa buusee haga darbuu caalaa nama fite jira hin jiru. Inuma buuti immoo Oromoon sadarkaa amma jirutti Oromoo kan amma booda odoon filamin irra taa'een bula jechuun nama maraate akkas yaada nama fayyaa hin qabne qofa biyya kana keessatti dikteetaran ta'a nama jedhu nama fayyaa hin qabne. Namni nagaya irraa dheessayyo. Kanaaf kasanii yaadina ka dhumarratti akka kaafaa'otitti akka kabsaa'ota Oromootitti wanni waadaa isinii galu hundaaf Oromoo qofaan miti. Tokko qabsoo nagayatti ciccinaa gamaa gamana irraan deemnu itti beeynaa ittiin injifannee turree sirriiti tarsiimoo sirriiti qabsoo nagayaa keessaa hin baanu. Tokko lammaffaa ija tana keessaa baasan malee biyya tanaa hin baanu. Asuma uno Oromiyaaf Oromoo jidduu hin baanu. Sadaffa heeraa seera akka isaanii ta'utti haa tumatan malee heeruma jallaa kanaanuu hin mo'anna. Heeraaf seera biyya kanaa keessaa hin baanu qabsoo itti fufnaa. Wanni isinitti dhaamu. I'm very confident sitti maal. Ittiin shakkinaa wichii kana dhiisaatti. Ani mootti fatti malee harka kennitiin sanii bitamu. Warri isaan leenjisee harka kennee jira. Rakkoon hin jiru. Tokkummaa teessannaa cimsa.
dubbi amanti dubbi gandan ciricaro li sin dem tusan itte debina burra kon injiru sirittemu nama biya bilisumma kabu kabutu masgida badaskana nagaya kabata nama biya mufi kabutu yo oromian nagaya tate yo oromian bilisatate yo oroma modumma ufi kabate wallaga gujit miso mojjet dubbi ganda dubbi mali kare woru radiftan hulayot sufattan akuma kalesa tokummadan yo gara fultura demne funyanet buranet jalla jalla dirirfanne biyetenye ratti qetenye ratti nagaan injiranna war sabata heddu heddu ulfadda heddu sinjalanna heddu sinimbonna akuma refjet polisol tenye le nugalete fadda hintukina jaratti kadref kabine tanalle hintukina haguma isan be kan tukana hintukina alle demne takuma khale sawiyane jala bilisa isan bafnet amma le jalla isani jala bilisa isan bafna amma wan to kosnitima wan jaritima isinari wedan isinidu wedan nu abba isaye fayu aida ma wajenne aje chadi si ango ke sabu inaga ambiye ke jira dwenne tole wajin dalanne khagara jech jiru jech sirna kana jala demtu gari barnotan sirrepan e bhadatin sirrepan akka sirnaaf seeratitti hin qajeelfan oromiyaani taqabsaawota qofaati miti oromiyaan ta oromoo hundaati oromiyaa OPD office abaa office kaafaa office xiqqaa office guddaa office taatu uumuu barbaanna kana hin sodaatin ayedaan kaleessa iyyuu gaafa wayyaanee wajjin nama keenya fixan maqalee wajjin galaan jenneen itti fufu aangoo qabaddaa jenne nu bolola aangoo hin qabnu bolola bilisummaa malee kanaaf kana isaanitti leeyimaa walitti hin bu'ina garaaja lallafa jalaan sirritti wal jaara gaafa korojoo gaafa isinii ta'u lafa kaadhaa isiniin jaa galatoomaa.